وما أدراكم ما أنا سيتي سنبيتني ريف سني خنيتين تري ما أنا سني خنيتين تري ما أنا يسيدا اسني خنيتين تري أستاذني خينيا مكا إسات اللي يو يادتشو بعد جتشو تخنا فيدما جتشو تخنا فيدما وما أدراكم جا أستاذني خينيا بدينك أبا بدين كبو بدينك أبا هين كبو من البات خم بديك أبو نافسي أنا بقلاوا أك بقلاوا داتي ولا لا أنا إفي سيتي تو كمان سنينجا زيغلا مالي أستاذ أبو مساد يخانوم وما أدراكم إسامتي خم بديك أبو يا حبيبتي يا حبيبي إسامتي زيغلا بدي واتكليهن كبو خم بديك أبو أنا وأنا في أتي زيغلا وانتو كوجر خيستو هوغا أستاذوني لايفي رتي أول بهاني لك كانوا متى وجه والبراني لك لايفي سانيتيس أول إيرتشا نمني ستي دماتشا وقديمو بكمتي تكني أركتان أمو أستاذة وابل ليسون أجري أستاذة جندنا ماتي جندنا ما ولين دور أجري يا شباب إن أجريان أستاذة حواسة رتي دولون أجري أستاذة سجلنا ما تو أجري جرا أستاذة نما واهم بيني واببرسيسو أجري جرا أستاذ سجلين لنا ما تو أجري جرا يشودا أما أستاذ نخين يخوني نانو فدت يادلتو نانو فدت يادلتو أما سجلين تها إيه نتها نمني إني سجلين تهو في جروخوني أبليان كينيا حيوتان كينيا ورين من هدا خيس جروسانيف سجلين تهو التجرا رجع ورين بيجنا ما خنا دفتني بيتي نماتوني وان قدو إسني فكاتو يخانم وان قدو إسني فكاتة يخانم فوقي تنلالتني فوقين عرباتون يخاتي إسن إسني فكاتو جرينيوم ما بيجنا ما خون يخانم جرينيا الدنيا يخانم آخرات إسني فكاتو رجع فدا إسني تيمنا إسني خون رجودان كيسن يخانم نوها أركو يخانم نوها جمدودا سنيمي تدوبين هوجا وادبر فتن جندوم ما تكك أبدانيتي جندوم ما تنف خيسا تباسا كتاني أكاتا نسين تديم تنسينيمو أكاتا نسين تديم تن أكاتا شمران تجراي إيرا إساني مارشي تنايتي كل في تنايتي أوفتو أكاتا شمران أرسيدات إيرا إسيدات كل في تنايتي أوفتو أمتا خنيان أركيان بيخا أنما أكا بقلاوات داتي هوغاني والا لو في خانخان واحد دور الله ميديا خنا رايچودا أكا بقلاوات داتي أكا بقلاوات داتي حواسني ورين دوران دين خينيا توران تيغريسون أكميتي ديمو جرتي مالتو إسان خنا خخازا ديرمو دالا إساني تي إسان خنا خخازا يدور الله تيغري داتي تو إيرا إساني تنا خازا يچودا أما أمتا خينيا خارسي خناس شمرني تي تو إيرا إساني تنا قول في تنا كي خازا يرتني وان شمران أرسيدا تومتي إيرسي أرسيدا واتكلي قولون دندو إيه والنعم جاتشو مالي دوكا وانا كسيتي يجودا سو خناف وري أكنت والجد بيسخوني نوف تا الناف تهان كما خيان سيقالي الناف تهان تنتي أنسي ونين جاتشو فدو أبليان خيا hayyootan keenya jimma dhaqan jimma suni lafa oromiyaadha lafa hayyootanii lafa teenya raahi takka jechuudha lafa ustaaz raayyaa abbaa mancaadha itti nuuf dhalate lafa ustaazonni keenya hedduun keessaanuu bahan irraa tokko dhaquun badiidhaa miti waa eebisuun badiidhaa miti biitti sun biyya teenya biyya eeba qabdu biyya namuu kabaju jechuudha wanni nuu kana asirratti walitti nu fide minaalbaat siyaasaadhaa fi kanadhaan yookaan wanni takka walii nuu galuu dhabuudhaan wallaalarraa walloluudhaaf fi kanaatiit walitti nu buusa malee waa takkallee walirraa hin balleessine walittillee hin balleessine jechuudha. Asii galee ammoo ustaazonni maaliif ustaazni sun wama adraakumi maaliif waan san qeeqee hogga jennee fudhannu na'am qeeqee yes qeeqee jira. قيقني إساسوني قيق مدالوادا قيق أسرا أستاذوني اتوال قيق أنيديتو أكسي قيق أسانس نافياتي إرابا برچو دان دودا قمنا سنگالي نافياتي إرابا برچو دان دودا قمنا أني خيسبتو ونيني صدادو أكا خيسان كانت لغا ربي أستاذو تافي خانا رتو والبين دوبادو
abba fedhe taanaan ustaaza naannoo fedhe haa ta'u ustaazuma fedhe taanaan nin dheessa. Bombii daran nukuleela daran isaanin dheessa isaanin sodaadha akka gaariitti sodaadha jechuudha. Firraa hin eega isaan. Waan biraa immoo sodaadha abbaa fedhe sodaadha. Keessattuu isaan kana haalaan hin sodaadha jechuudha. Maaliif jechoota isaaniitiitu jechoota ittiin oggu takkatti ifitti si harkisuu danda'ani. Jechoota yoo rabbii isaa harka itti ollaate rabbiin isaa kuni harka goggogaa gadi hin deebisu beeki. Maaliif jennaan الأستاذ بتودي 5 مرات 5 مرات بتودي 5 مرات بيصلي نافي أتي الراهي دربمنا وهي تيتون وهركسين ونخوته يتشودا سيقالي سو خناف أستاذني وان فنجا يس لا لتتريسي دن ديسا أستاذوتا نقهو أستاذوتا حواسا خيسا ديمو خان أمتها ولي قلو جرا أستاذوني توكو توكو خان هوجين اتهد دماتو جرا خسين تلفو هندن دينيا جرا أستاذوني خانمت رفوه حواسا وجي واني تهو جرا إساسا نتلك إيتي أستاذني توكو أكنا نونجي إيتي مال راوان خانا جي ميدي ميتينو غافت روجي إيتي إتي إركي سيقال إسا خانا بودي أوغت إركي أهان نعم إيروغا وانا كنا تيفين جي إيه Atis yo carra arkatti akka tasaatitti isa sanitti dhayxee yoo niin dubbise jette deebi hogga gaafattu afaan kee kana naamusa itti goote afaan kee kana tolfattee assalaamu alaykum yaa ustaaz jette salaamtaa gaafattee haala hunda wanni goote achi booda gaafatta malee ati maaliif akkana goote ati ustaazaami ati areeda qabdaami ati mudawwar uffattaami ati nama qur'aanaan deemumi jettee وان جريت دباتين سيقالي أدب النفس وأدب الدرس وان جاماتي جرا خانا أكا غاري ببرتو دان دورا قبدان سيقالي ماليف أكاتا اتنما خانا واقافة يوم بين ركو دا يجورا نغا غارة دا يسيتي أزديبو يجورا خناف أستاذيتي واني إني اتوان سانكيك وان بروتيمتي والدقيتين أرانتنا إسن walitti qabamtanii bikka takkatti akkanatti deemtantuun akkamitti obboleeyyan keenya hayyootan keenya san cinaa dhaabbachuu dadhabdanii dhaaban. Sigalee tana jechuun isin dhaqaatii mana hidhaasanii baasaa odoon ta'in sagalee tahuu fi akkamitti dadhabdaniidha. Maaliif jennaan isaan kun ustaazota warra qur'aanaan deemu warra humna hin qabne warra jechumaa fi kana je'ee hawaasa haasuu danda'a waan ta'aniif. مالي أكستي هميستني هفرتنا ورّي سورة إسحاق بالليستن بالله عليكم كان فدا السنين كون أبادك أبدن أبليسك أبدن آليك أبدن بيجا خيسا بكبهن داو هوغوان سنغوتن ورّا خيسا نيتي تو سناركا هوغوان سنغوتن نما إسنيت دهاتي تو إسن أركا سنغالي تيجا بالليسي كغارت بالليسي تيجا بالليسي تيجا غوري إنت تيسا سنغوتو تيجا غوري أنسي هيميتين جر garuu ta isaa khaasaa waan bira qotanii ijoollee isaatti illee dhuftan dhugaa rabbi wallahi nama qaanfachiistan ijoollee isaa babbareedduu san buskuta san yaa akhi qaanfadhu انت يوم كنت صغير زي عياله والله سنجي اتما غافت جولي داسن اكا ilmaan isaasan turte ati garuu arraantana waa hunda bira kuttee فوتو جولي إسا برا قطني فوتو جولي إسا تلبل إسا جبتن جيشورا سيقالي أمو نمني خون يربي إسا تتي حركة والقبة خلاص أرمو تنخيسا غوسا حركة سيخان يا ربي يوغيسين جتة والله إلمو تن دويدا راسي دربتو جرا دويدا راسي دربتي يو أتين توني أدو ميشا دا نياتا في خانانين ديم أدو إتي أمدام تتي دافين ديم إتي أدو ديم تو يو خارب تجافين جيس وديو يتي أدو ديمتو تن إلمون دويدا راسبوتو إلمون عربافا تن نياتا في خنا ولين فوق إرا قد دربم تفاد أجرا يا أخي كان فدو والله أنا ما قانو تندوب نمالي أكا هرر جيراتي هرر جيت أنا خيسا غوسا إلمو دويدا راسي دربي سيستو جرا يو إسين سجرتي أما نمني خينيا هرر جيراخون دفينا ما نبارو إفي ماس دفي واتك كلنا ما نجو سيقال غوسا قبدي هرر جينو أرسيني سكسي غوسا قبدي جمّا سكسي غوسا قبدي غوستي أكسي سون ددفتي أفاني جرجرتو
afaan hin dubbatu obsa qaban maaliif afaan isaanii kun takka waan san jennaan nukreelaa fi wanni kanaa kun dafee siraa deebisuu hin danda'u jechuudha. Sigale amma shamarran tokko nagarre warra kanatti miilaan akkana jiru keessattuu irra guddaa Somaaleedhaa fi kana amma Somaaleen waliin hin eeggattu waluma darbatti jechuudha. Ni jiran Somaalee keessaas warreen amma hogga kana deeman akkana miila isaanii kana godhaa deemtu faadaa jira laal kana hogga deemtu laal kana ati gaa bas kanuma rasaasaa dheesee taami abaarsa. Sigale warra kana itti kuno laal kana itti deemtu faadaa jira kan miila isii kana gootu faadaa jira. Wanni akkasii sun abaarsa. Kanaaf ustaazicha please bilaa alaykum qaanfadhaa ilmaan Oromoodhaa qaanfadhaa. Okay? Amma yoo dhugaa dubbanne ustaazonni sun guutuun Harargeedha bara. Wanni isiniif hin galin ustaazonni sun guutuun isiidha Hararge. Guutuun isiidha. Gartaniimi hin dubbannu maaliif hin dubbanne daangaadhaatiitu jira. Ustaazonni kuni warra dafne itti bu'uudhaaf haalli nu mijaa'aadhaa miti hin dandeenyuusi. Fi baynana wa baynahum huduudaatiitu jira daangaadhaatiitu jira. Sigale nuufi ustaazota kana jiddu huduudaa jira. شوف صدقوا الحق والله بالله عليكم اي والله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله Okay. Ifi isaatiin dhaabbate biyya ajaa'ibaa ta'e jira. Biyya azaanaa fi kana mobaayila irratti guuttattee kuno azaanaa fi kanallee mobaayiluma irraa dhaggeeffattu jechuudha. Wallahi isin gam tokkoon rabbi carraa bareedaadha isinii kanne. Carraan isin qabdan masgiida azaana masgiida dhageessan. Dhayxanii uduwaatanii dhayxanii salaatanii as deebittan. Wallahi alhamdulillah jaa yaa akhi bartunuu ni'imaadhaa bar. Ni'ima ajaa'ibaati bar. Okay? Namni biyya akkanaa kana keessa jirtu inumaatu biyya Arabaatullee haa taatu bikkuma feetee jiraannaan alhamdulillah jawuudha qabda wanni guddoon ati keessattuu harka keessamitti ol qabdu takka tan. Okay? Tana jechuudha. Ammoo akkuma reefu isin hin jee nuufi ustaazota kana jidduu huduudaati jira yaa jamaa. Huduuda isaanii kana hin tarkaanfatin maaliif ammaan tana Suudaan wanni kanatti as fiidee Amaara kana as ariituuf maaliifi? Takka bishaan abbayyaa kanaa fi lafti isiin ammaas qabachuudhaa fi dusun daabaatitu jira waan adda addaatitu jira. Gartaniimi kanaaf amma Amaarota kana ariitee as fiidee jechuudha. Amaaronninis akka waan waa takka illee irraa hin tahiniititti alaabaa isaanii lumuuxxii isan qabatanii Oromoo waa takka illee harka irraa hin qabdu waan harkaniif Finfinnee tana mirmirsan akkanatti kana godhan. Addis Ababaan ይዘናት አለ ጊዜው የኛ ነው ጃን ኑቲ ወይ በይናሬ ቁበን ቀምኑቲ ዋን ኢሳን ዱበ ጅራቲ አቦ ቢቲ ቴኘቱን ቀወምቴቲ خلاص ፍንፍኔን ተሳኒ ታቴ ጅርቲየን ኖ ቀልቢ ሲንጫቢን ሐቢቢ ፍንፍኔን ተኢሳኒቲ ሚቲ ቴኘ ዮሙ ታናን ኑቲ ነማ ደብኔ ነማቲቱ ኑራ ሂደሜ ነማ ኦሮሞ ተነ ተከ ጎዴ ዴሙኒቲ ቱደበሜ ነምኒ ሱን ኤኙ የነ ጀዋር ማመድ ቆፋ nama akkasii san asbaafachuu danda'uudha qabna. Namni akkasii sun garuu asbaa'uudhaaf hin jiru ammaan tana. Hin jiru. Miidiyaan Oromootu tokko miti ammaan tana. Kelloon OMN itti hinaafee waan biraa naanneessa. Hattu. Kanaafi miidiyaa keelloo miidiyaa harmallootaa jaane baran. Ture bara. Wanni inni akkana jiru miidiyaan keelloo miidiyaa harmallootaati. Miidiyaa beerran biyya faranjiidha warreen jaarsa hin qabne singil maamotaaf kan uumame. Miidiyaa san waan ta'eef irraa fagaadhaadhaan isin jechaa turan. Yoomuu taanaan maaliif
waan takka waan inni ja'uufii qaba. Si galee miidiyaa asii kijiba abbaa gadaa maarreedha abbaa gadaa maarree jee waan akkana hattuudhaan isinin jechaa ture Jawaar Mohammad irratti dalagaa gaafa Jawaar Mohammad bahuudhaaf dhaddacha maarree jaan inni waan birootiin ka'e. Miidiyaa kana irraa eeggadhaa ogaan isin waan birootiif miti mirra guddaan keessan ati biltsiginnaa taatee jirtaa ati wanni taatee jirtaa jettan noo sanii miti. Nuti akka Harargeetitti ijji teenya tun dheertuudha. Tishub min ba'iid yaam. Si galee ijji Harargeedhaa saatalaayitii tan mana keessa jirtu gartee mi tan atalaalatti manuma keessa teessee rimootaan Arab saayitii irra geeyfattu. Indiyaan saayitii irra geeyfattu jira malee mana gubbaarra ol baatee as geenyee mana keessa taanii abu achi ofi. Xiqqishoo deem as deem siin jaanii miti. Manuma keessa teessa rimootaan ooftee jechuudha. So nuti akkas ilaal hedduu dafneetti waa garra amma Harargeen tuni jarjarteen dubbattu. Silaa jarjartee dubbattee qaata bilisoomtanii bara. Dhugaa rabbi qaata bilisoomtan ummanni kun beekaa dandeetii isaanii tana waa harkaa isaanii tana gaddeebisaa bara. Si galee kanaafi nama shamarran teenya takka tafunyaan muraafaadhaa jira tan tokko hidhiin jettee teessufaa gartee mi hogge tan hidhiin isii koofiyaa taatuuf faadhaa jira tan areeda tana cuftu faadhaa jira kana TikTok faarratti ol ba'an tan akkasii sun faan oggo ol baatee shamarran teenya babbareedduu carraa isii irraa qabuudhaaf waan akkanaa kana gootu qaanfadhu siin jenna dee farinji bas divitis ndeno wadda TikTok mitmachiu qaanfadhu qa dee maal taate yeroo isii raftee faa hogganamne rafee faa ol ba'e humaatii miti si galee guyyaadhaan ifaa fudhattee hoggateemtu kan baatee fanni battee qaanfadhu hin qaanfattu akkasumaan nuyti. So kanaaf waan kanaatitu jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya qalbiin isin hin cabiniin isin jee maaliif amaarri fiigee waan kana godhu jira jettanii qalbiin cabin. Kanaaf ustaazni keenya sun wama adraakumiin sun wama adraakum jechuun akkamitti beeyte jechuu barmaanaan isii. Akkamitti beeyte how do you know jechuu ingiliffatti akkamitti beeyte indeet awwaqsh waynuma indeet awwaq jechuu keef dareeta jechuma maanaan isii si galee garuu badini qaba hin qabu yaaqi hin qabu inni wama takka wanni inni balleessin jiru qeeqee jira yes qeeqee jira akkaataatti qeeqee akkaataatti ustaazonni itti wal qeeqan afaan isaaniiti haadaa lugatahum arraba hin qabu gandummaa hin qabu waa takka illee hin qabu. Dhiifamallee hin gaafatin maaliif jennaan dhiifamallee hin gaafatin kuni isaan yaadachiisuudhaafi wal yaadadhaa jechuudha barra. Warreen mana hidhaa jiru sanis yaadadhaa akkuma gammaddanii fiidan kanatti isaan kanallee yaadadhaadhaa jechuudha malee isaan kitaaba eebisuu isaanii san itti hinaafeeti mitinni. Kitaaba jimma keessatti eebbifame san itti hinaafeetii miti. Ustaazonni xixiqqishoon takkaas ni jirti. Tan jimmaa takka ni jirti isiin sun gantummaa ni qabdi yes ni qabdi isiin sun keessatti arkeetiin jira amma durallee. Keessatti arkeetiin jira tana gartanii jala mureetiin dubbadha. Maaliif kuni qaanyiidhaa miti waan hin arku takka ani kuni gantummaa qaba namaan isiin jedhu. Kuni gantummaa qaba yes ni qaba. Suni ustaaza biltsiginnaati. Si galee? Ustaaza biltsiginnaadhaati sun. Silaa nama beeku silaa ta'e tinnishuun sun jecha bataan ja'uuni tinnishuun numa jennaani. Silaa nama beeku silaa ta'e Jawaar Mohammad kanaatiitu waan kana hunda uume akka Oromoo tun carraa miidiyaa harkattee ol baatu nu taasisee jee silaa namni galata galchuufii qaba nama kanaaf. Si galee? Galata galchuufii qaba. Ammoo ustaazni xiqqaan suni gandummaadhaan deemati sun. Si galee? Wama jechoota rabbiitiif kana waan takka fiqiidhaa fi qiraadhaa fi siiraadhaa fi kana waan xiqqishoo qaqqareef sanni beena nuti si bara. Sanni beenaa bara. Garuu hin jarjarruudha. Ammoo isiisaniin gandummaa dhiisii yoo wahiin hima jette akka birootitti waa himii jennaan dhugaan jirtu tanuma. Okay? Abu Musaad yookaanum wama adraakumiin gandummaa hin qabu isintu fudhata. Maaliif joollee teenya taarsiifaadhaa hojii oggola wal dhabdan sheekotii isaaniitii fi yookaanum uummatuma isaanii aktiivistootaa fi kana hunda warra gandarraa haasoo seetan noo sanii miti. Nama tokko wajji wal dhabdeef gandumatti wanni hin jahin hin hiikatin.
ayyoon amma nama jimmaa tokko wajji yooni wal dhabe ka jimmaa kun hundinuu yoo naa wajji wal lole gantummaa oofan hin ja'u naafi isa tokkichaatiitu wal dhabe malee hundaa wajji wal dhabee miti yaa akkasitti naa badhaa maal taatanoo akkamitti fayyadamtan social media kan man nakkaachuu suuta jaa hoggaa laaffisaati ilaala fageessaa waan takka takka laala gartanii mi itti rarra'ina sigale itti rarra'uun hin barbaachisu kanaaf obboleeyyan kiyya laal ustaazonni keenya wal qabatanii asii jimma dhaquun isaanii sun nuuf gammachuudha maaliif seenaa badde seenaa turte saniin ummata isaanii san babarsiisan hawaasa isaanii san babarsiisan isaanummaanuu wal babarsiisan jechuudha sigale seenaa abbaa jifaar yookaanum seenaa shanan wanni san gibeedhaa san hawaasa isii babarsiisuun ifillee barsiisuun kanaaf kuni dammaqinsa namaa kan namalee waan birootii miti laaftutti hin fudhatina wanni takkammaas waan rabbi je'e malee hin taatu waanuma rabbi je'eetiitu ta'a Jawaar Maammadfaadhaanis ni hidhamtanii rabbumaatiitu katabe rabbana katab min zamaan min looha mahfuuz achira katabee jira gartanii Baqqala Garbaadhaan ni hidhamtaa deebitee hidhamtaa Jawaar Mahammad Ameerikaa dhufteetii hidhamtaa waan duraan katabame ajala akkasi beekuu danda'uu dhagabdan sigale ammoo gad deebitanii hogga isinummaan akka hawaasaatitti walitti deebitan wardhooytan ustaaza keenya kabajamaa kana xiqqeessitan footoo isaa gad deebistan eksi irra keessan kuni diinaaf karaa banuudha jaama diinaaf karaa banuudha jaama maaliif nuti imma ustaaz Anwar Yusuf enyu Sheikh Amin Ibroodha hundi isaanii irra guddaan isaanii harargeerraa ol deeman isaan hundinuu harargeedha hin dubbanne maaliif hin dubbanne isaan kuni nuun hin mari'anne gaafa jimma san deeman ustaazonni kun hundinuu gaafa deeman naaf isiin hin mari'atan maaliif ummata isaanii san biyya jimmaa san dhaquudhaaf waan takka takka achi keessa laalanii ummataa wal barsiisuudhaaf wahiis babbarachuudhaaf riisarchiidha godhan amma mootummaa Itoophiyaa kana yoo fidaati biyya tan ustaazotaa fi sheekotiin tun haa deemtuun ijaan ittiin kannanii bar maaliif ummata kana guututti mudawwarnurraa uffisanii khofoodha biyya keessaa dhabamsiisanii gurdii yookaanum khofoo shamarran uffattu tanaaf biyya keessaa dhabamaa tooba qofa taati magaalaanii kana sodaatan jechuudha ammoo silaa warri dhugaadhaan deemu ustaazotaa fi sheekotii tana silaa isaan kun biyyaan deemanii arra eesaa fi eessa jirra lubbuun namaatiis hin baatu nam tokkollee innillee ni hidhamu shari'aadhaan bulta jechuudha biyya asan keessatti sigale kanaaf obboleeyyan kiyya kabajaadhaaniin isin gaafadha akka nama wallaalaa tokkottiin isin gaafadha ustaaza wama adraakum irraa bu'a billa alaykum bu'a gaariidhaa miti isiniifis akka tasaa odoo deemtu yoo odoo nyaata nyaachuu jirtu lafeen asessi goggoyti akkam ati isa saniin dhiifama hin je'in sii suuraa isaa san ilmoo isaati waliin Facebook keetii irratti kaayee gadhiise odoo foon nyaachuu jirtu lafeen asessi hafte yette akkam taatamee hoggasan akkam taata gaa sigale inni kun waan akkanaa duutee ta'e hin beeku ammoo dhaqiitii dhiifama je'in dhiifamni namni inni ajjeese hin jiru akkana ittanii waliin qaanfatina oromoon bar waa balleessiteetis dhiifama akkamittiin ja'a anaatiitu kana godhee innummaan dhufee dhiifama noosanii miti balleessinaan dhaqii dhiifama gaafadhu irraa bu'a ammoo nagee kannaadhaaf isaan ustaazonni akka fedhanii wal haqeeqanii hadiisa harkaa qaban qura'aanaa fi kana isaantu deemataan isaan akka beekanii wal haqeeqanii isaan hogga wal qeeqanillee irraa tola waliin arrabsan waa takkallee wanni hin jaan gaafa isaan eenyutu moohatee itti beeytan odoo waliin ta'anii wal takaraakkaranii meedhaa buttee telefoonaatii tunatti bu'eeti hogga inni jee wanni jee moohamee jiraa beekuudha qabda sun
خطائي هفرسي هوني وقهون وقني جي وقني تليفون للالو إيقلي وقني ميد أبو تليفوناتي تنتبو إيه ميد أبو دقيتي وين لالا جي وقني خخو إيقلي موامي جرابي خدا قبتان سيقلي ماليف أسبه موامي تنجر جي سنتنمو ماليف إسن خنادي اتخوف لوان تاتنيف سيقلي أكس يجودا سو isaan afaan beekaniin dhufanii walitti haa dubbatanii nuti akka hawaasaatitti waan beenurraa dubbachuu danda'uu qabna yookaan usnee teenyeetuma isaan kana laaluu danda'uu qabna jechuudha. Teenye isaan kana laaluu danda'uu qabna. Gama biraatiin ammoo dandeenyaan waan takka walii godhuu wal cinaa dhaabbachuu gargaarsa walii godhuu sagalee waliif ta'uu danda'uu qabna. Tana wanni nuti goonu sigalee. Jimma tuqamtee jimma akkamitti tuqamtii boo jimma tuqamuu dandeessu bar jimma jechuun wayii lafa safaadhaati. Lafa naafi ati wallaalaan irraa dubbatee waa godhuu danda'u miti. Lafa ustaazota gurguddaa kana oomishtee bar man nakkaachuu. Man nakkaachuu habiibii hayi. Sigale. جما نحبها كما نحب بيتنا جما نحبها كما نحب حرقي جما نحبها كما نحب أرسي النادي واني رججيرو في دنتين بر أكسلا سيقول أكما نمني مدرستي نحبها كما نحب بيتنا جولا قرتني أكس يجولا مالي جما لف أستاذو هيوتا أدى أومشا جرتو Harargeenis akkasitti Arsiinis akkasitti namni ustaazota ifii kanatti gammaduu danda'uu qaba. Isaan kun qabeenya keenya. Gaafa ati rakkatte isaan kana kasiif du'aa godhuu bar. Dirqama ustaaza ganda kiyyaa sheekha ganda kiyyaatiin barbaadadhan jettuu bar. Kanumas ciraa jiru kanatti bilbilattaa bar. Maal taate hoo? Isuma kanaatiitu harka isaa rabbitti ollaatee yaa rabbi. Abaluu kiyya kana naa fayyisii yaa bar. Haa imnii yaa rabbi naa fayyisii. يا رب زوج جابر انت لبريدو مالف انت لتي اتي ديمتون تفنيان اللي انك امني وتاتي تانو قد ديف كخني تلو في غرتيمي سيغليمي بشان فرطي يتو غرتيمي تفنيان انك امني تاناتي بشان فرطي مكان فرن نيتي تيستانا يا رب انت لبريدو تانا جارتي غاري غودي بسين جابر شيدي سيغلي مالف يو اتي انت لتي اتي ديمتون غرتيمي بنينتي فنيان انك امني اللي وتاتي بلغول اللي وتاتي يا رب انت لبريدو تانا يا ربي جارتي غاري غودي فيجا سيغالي إسي سن اللي قلبي سي تانا نغمچي سيجور نغمدي بر ملا لا مش مرن كتكلا لا مي تربي وني غرتني مي شمر فوكتو تكتكلا لا برتي ما شاء الله بني بريدا اما في اما خاتي بر داوتي تانا نفلالتي بر سيغالي اما في اما خاتي داوتي تانا نفلالت كيس توكو سايبوتني سي كوني اوكي سي بر دبا بريدو تكتكا مير أبدا أبساميتي أما في أما خرا داوتي داخنا في دي بر وافا في الديفي بشان فا خيسي في كان على وداخنا في دي داوتي دا قبدتي ابدر خيسي لالتي تول سيغري ما تونا رائرتا سيغري تاني سوق لالتي تونيس وهيك أبدي وافي الديفي خطي ماس سيغري نما لالتي قايسين داوتو ماني فلا لالتي تول سيغري خناف إسين سنمو ربيتيتو أني سكنا نقوله هنجت توبر خناف إسيو أغرتنيس ما شاء الله نبريد دا جادان ما شاء الله نبريد دا جادان سيغلي أما تكتك تواتك اللي هم بين الجرا خنما شمران خاني وجه والكتا جرتو سيتي سيغلي خنما والكتا جرتو فا سيتي أكمتي ilmaan haadha maarree kun akkamitti tiktok keenya nurraa guban akkamitti wanni jaani asbaahni beete no akkasii miti habiibti akka jirtu iflaali dura de min nakaash hidhiin teetu akkana gabbuute tan areeda keetiif khoofiyaa taatu bar hin jirtu yo amma diif kakni si qabe higa ati yoo akkana jette furriin sirraa buuti tafunyaan qabduu fi ati takkaa miti si garte tafunyaan qabdu jettee funyaan si kana qabdeeti firraa fuuti ati immoo funyaan kee kun siif hin qabamu bishaan faa fuuteetti bishaan akkanama fuula dhiqatuutitti fuula wajji furrii teetana firraa fuutee jechuudha zinaash jechuudha kanaaf kana laaleeti shayni maasha Allah aleek sin jaabar si gale ustaazni taanaan ganta hin qabu sheekotiin taanaan ganta hin qabdu du'a masii wooti barisiin
yaa ustaaza irraan tana fuudhuudhaaf hin deema mee du'aa hinaa godhii siif godha ustaaza ganda fedhee haa ta'u kan naannoo fedhee haa ta'u kanaaf ustaaza kanarraa bu'a waan ustaaza ta'e hunda ittiin bu'ina ustaaza naannoo fedhee haa ta'u naannoo fedhetti haa dhalatu waan fedhe haa qeequ hin bu'inaatti waan fedhan haa qeeqan ustaazonni afaan fedhan haa dubbatan hin tuqina hin bu'ina maaliif isaanuu jechoota tokko tokko namni hin kalaxan hin jiru waan ja'an keessatti isaanuu boodeef duba deebi'aniiti dhiifama gaafatan ammoo isin waan xixiqqishoodhaa fi kana kanaan hin fiiginaa jala hin fiigina idda waan akkasii sangoota waan biraa deemaa hojjedha idda isaanitti buutan natti bu'uu dandeessanii bara ana akka feetan na godha sigale ana akka baqlaawaadhaatitti akka feetan na godha maal taata yaa jamaa billaa aleekum qaanfadhaagaa sigale ana masilaa gaafii jajjabduudhaan isinii kana gaafii jajjabduudhaan isinii kana garuu wanni suni nama kanaa fi kana wal lolchiisti waan hin beekuuf hin dubbadhu akka isin hawaasa tokko walitti jiisitu ni hin beeka garuu hin dubbadhu if eegganna jechuudha waaliif waan takka if eeggachaa waan jennuutu jira kanaaf obboleeyyan kiyya ilmaan oromoodhaa sheekotii ulamaa'oota naannoo feetee haa taatu eegaa ijji isin ustaazotaa fi ulamaa'oota keenya kanaan laaltan ija khayrii qabdu ta'uudha qabdan ijji khayriidha ijuma khayrii qabduun laalaa isaan kan sigale inni kun jimmaa jettee ija hamtuudhaan hin laalin inni kun arsiidhaa harargee jettee ija hamtuun hin laalin ustaazonni naannoo fedhan deemuu dandahan naannoo fedhanitti waa dhaqanii eebisuu dandahan sigale dantaa siyaasaa teetiitiif jecha walitti hin fidin siyaasaan ta'e kopha hojiin isaanii kopha sigale ummanni kun ummata wallaalaadha ummata waa takka illee hin beekne jechuudhaan bar isaanummaa nutti dhufanii du'aa'ii nuu godhaa jiranii bar maal taatan warri siyaasaadhaa fi kanaan deemu kun bar ummata wallaalaa bar ummata diina rabbii hin qabne bar yoo dhugaa walitti himne hay maal taatano silaa amma warreen amma siyaasaadhaatii fi kun warreen silaa waan akkanaatiin deemu kun warra silaa ilmiidhaa fi qura'aanaa fi kanaan deemu kun silaa diinaa rabbiif keessaa qabaatanii akkanatti biitii teenyatuunis daaraa hin taatu bar karaa dhugaa irratti hojjetan isin galaa'i soo isin waan takka firraa eeguu danda'uudha qabdan kanaaf wanni biraa tan isinii dhaabnu Johar Mohammed bahuudha qaba yes bahuudha qaba mana hidhaatirraa nu haa bahu namnummaan akka isaa hin jiru kan oromoo tana takka godhu kan oromoo tana walitti fidee deemuu ni danda'u kan miidiyaa akkanatti badee lallaaqame kana tokko deebisuu danda'u isa malee hin jiru abadan yoo Johar hin tahin wannummaan takka illee wanni siisosu han jiru abbaan fedhe yoo hidhame kan sagalee ta'u isa abbaan fedhe waa godhe kan sagalee ta'u isa kan sagalee qabu isa kan akka Johar hin jiru jechuudha garuu miidiyaan warreen Itoophiyaadhaa faayidaa Johar isinii qabu laaluu danda'uudha qabdan rakkoo har'aan tana keessa jirtanii silaa Johar gadhiistanii wanni tun hundinuu isinirratti hin deemtu jechuudha faranjiilleen isin hidhuudhaaf dookumentii adda addaa isinirratti barbaaddachaa waan adda addaa isinirratti wanni godhaa wanni hin taatu jechuudha garuu isa baasaa Joharii fi warreen isa fakkaatu kana mana hidhaatirraa baafadhaa isa kanaa wajjin hojjedhaa kana godha yommuu kana diddan Johar faranjiin ni barbaaddi yiffallagaa liju bakka zaariin isinitti hima nama akkanaa kana faranjiidhaaf bu'aa qaba faranjiin nama akka Johar kana hin dhaabdu wallahi hin dhaabdu si galaami nama bar hujii nama meeqaa hojjechuu danda'u bar wanni amma oromoon akkanatti laaffistee maaltu nu dhibaa inni dhaaba kaafaa'ooti inni dhaaba wanniidhaati inni arsiidha inni harargeedha jee oromoon akkanatti waa hunda bas akkasitti laaftutti tuni faranjii bira akkas hin jiru dandeetiin Johar Ameerikaa guddoo tanaan deemuu dandeessi isin galaami ammoo Johar bahuudha qaba Johar bahuun isaa nuufillee furmaata wallaalaa akka kayyaa wallaaltuu akka teetii tanaaf furmaata jechuudha maaliif oromoon akkanatti gargar faffacaatee kun achi laayivii walirratti waraabu Johar maal je'ee jenneetuma namuu teenyeetuma dhadhageeffanna jechuudha
Sigale teenyeetuma dhageeffannee ilillii qofa itti ol haruu keenya qofaa bara. Hanqasuma bara. Sigale mee ilaalamee namni keenya kun hoggaa nagayaan nuu taa'u hogga nagayaan waan silaa nuti feenuu fi kana irra taa'ee qalbii takkaan wanni jiru ni gammaddaa bara. Ammoo nama keenyaatiitu nurraa hidhamee hogga jiru qalbiidhaas si caba. Kanaaf rabbi nu haa baasu. Nu kanaas wal jibbaadhaa fi kanarraa rabbi nu haa fageessu jechuu danda'uudha qabna. Sigale ammoo gaafa miidiyaadhaa fi kana fayyadamnu wal eeggachaa. Wal eeggachuu danda'uudha qabna. Sababa ustaazaatiin waan adda addaa akka hin balleessine, sababa ustaazaatiin naannoo teessan akka hin tuine, sababa ustaazaatiin nama du'ee fi hayyoottan du'ee fi kana akka hin arrabsine. Sababa ustaazaatiin jimma akka hin arrabsine. Sababa ustaazaatiin Arsii, Harargee, Walloo, Baalee minaamin jettanii akka hayyoottan keenya kana hin tuine. Lafti teenya lafti Oromiyaatuun hundi isiidha lafa abbaa qabdu. Lafa hayyoottan qabdu tahuu isii beekuu danda'uudha qabdan. Nuti arraan tana dandeetii ulamaa'ota keenya isaan kanaan as geenye. Silaa arraan tana ustaazotaa fi ulamaa'otaa fi kun feesbuuka kanarra hin jiraanne. Nuti arraan tana hin jirru hawaasa eefiifuu tokkummaa hin qabne hawaasa eefiifuu nam tokkollee deemuu nu hin dandeenye nutiin kun wallaayineetti daaraa wal goone jechuun wal dhabamsiisna. Kanaafin hoggaa dhiifamallee naa godha. Kanaafin hoggaa nuufi abbaan keenya kun daayinoosarii hin jaa. Daayinoosar bineensa dheeraa sanni beetanii kanama nyaatu san. Laata abbaan Oromoodhaa kun daayinoosarii kajoon fudhadha hoggaa. Jechoota akkasiisan faaji'eetiin fitti qaanfadhaas. Sigale dhiifama faa jechuudhaan fedha achumaanu. Maaliif bineensi akkasii sun amma bineensaafillee hin taane jechuudha. Daayinoosar bineensaaf hin taane kana beekeeti rabbiin isa san dhabamsiise. Laata Oromoon tunoo bineensa san irraa tokko moo maaliif Oromoon tun waliif hin galle? Laata rakkoon teenyatu maalii kajoo fudhadheetiin laata nutummaanuu daayinoosarii kajoon fudhadhee jechuudha. Firooma walitti qabnaa. Waan jaamaa fudhattee jechuun waan takka bar waan durii fi kana fuuteeti laata nutiin kun akkasii kajootiitu jira. Soo kanumaafuu dhiifamaan isiniin jaa. Bineensaaf nama walitti fiduun hin taatu. Daayinoosarii bineensaaf hin taane ta'uu beekeeti haaliqni nu dhabamsiise. Kanaaf rabbiin waan Oromoodhaaf hin taane haa dhabamsiisu. Waan Oromoodhaaf taha rabbi as nu haa baasu. Hayyoottan keenyallee mana hidhaatirraa illee rabbi nu haa baasu jenna. Johaar Mahammad dawaa Oromoo qofa odoon ta'in dawaa warra alagaatilleedha nafxanyaa. Amma nafxanyaa nu ni barbaaddi bar. Johaar iffattaalleen yechaa jiranii bar yaa jamaa billaa aleekuma Oromoo qalbii teessan taane itti wanni godhaafa. Irratti duulinaame akkamitti namni kun mana hidhaatirraa haa bahuu jaati irratti yaada irratti hojjedha. Dhugaa rabbi amaarimma lubbuun asii dhufteefii jirti. Maaliif jechoota wanni duraan Johaar je'ee fi kana ta'anii hogga dhaggeeffatan akka hadiisaatitti akka hadiisaa ta'anii dhaggeeffatan eessa wuyyee koo indii biloo nabbar maffataataa labbat yaanii bar. Eessa wuyyee koo በፊት እንደዚህ ስል እኮ ነበር እሱ ያለው እኮ ነው የመጣብን ጃን እና ይሄን ሰው ይፈታልን akka nabiyyiitti ilaalti baramaarri ammoo numaatiitu xiqqeessee waan jirratti fudhataa jira Johaar. Nuutiitu dantaa hin qabneef san ta'uu hin qabu waan ifi abbaa jabeeffata. Ija ifii abbaatu jabeeffata ija ifii. Kanaaf ijatee san tana jabeeffadha. Johaar nafxanyaa nuuni barbaaddi. Yeroo amma kanatti rakkattee Suudaanin akkanatti ariitee bikka adda addaati isii tana baafachiistee alaabaasii qofa garteemi if jajjabeessuudhaaf Finfinnee tana keessa akkana fiidu dhugaan seehina if jajjabeessuudhaaf fiidi. Naannoon isaanii Suudaanii weeraramtee jirti. Yoo dhiira ta'an maaliif achi deebi'anii hin qaban? Yoo dhiira ta'an dhugumatti nafxanyaan tun yoo dhugumatti yoo dhiira taate maaliif achi dheexee wanni hin godhin? Mee isin ijoolleen teenya tabilisiginnaatu isinummaan yoo dhiira taatan maaliif ummata isaaniitti hin dubbanne? Maaliif nafxanyatti hin dubbanne? Hin dubbatan. Maaliif Oromoo dandeessarre? Isaaniif sagalee taatan Oromoo irratti immoo ni duultan. Amma hangaasaa namicha miskiinummaan kana daasan keessa assalaamu alaykum malee ol galchite waa'ee nafxanyaa akkanaa jeen dubbatu. Waa'ee alaabaa nafxanyaadhaa akkanaa jeen dubbatu.
garuu waa'ee Jawaar ammoo asiin hancufa shamisa isaa kanaan jiisaa dubbata jechuudha. Nama akkasiiti. Sii galee kanaaf kun hundinuu yoo nuti if xiqqeessine namni nurratti ba'a. Yoo nuti if jajjabeessine nama kana wanni godhanne immoo nam tokkollee nu tuquu hin danda'u jechuudha. Kanaaf Oromoon akka Oromoodhaatitti nama ifii jabeeffachaa deemuu danda'uudha qabnaan isiniin jaa. Ta akkasiiti gaa rabbiin jawwee keenya nu haa baasu. Jawaar jechuun waayirlasa bara. Waayirlasa waayifiidha jawwee jechuun. Bikka waayifiin hin jiraanne waa takka illee fayyadamuu hin dandeessu, waa takka illee ilaaluu hin dandeessu jechuudha. Jawwee jechuun akkasi biyya saniif. Jawaar silaarra jiraate abbichuudhaaf dawaadha furmaata jechuudha. Isii galaami. Soo kanaaf ijoollee teenya ifi wallaalinaa. Isiniin kun hundinuu Jawaar irraan as dhuftan. Ammoo keelloo miidiyaa please nurraa hiiqati. Warreen keelloo miidiyaa keenya dhiisaa nurraa. Miidiyaan keenya yoo ta'es OMN qofa dhumee jira. Keelloo miidiyaa nutti hin faarsina. Keelloo miidiyaa beeran jaarsa hin qabne harmalloota warra harmii isiidhaa akkana agartanii mi waay jedhu. Beeran huccuu hurdii uffattee deemtu. Kana teeraa hurdii uffattee deemtu beeran gurguddaa. Asana baarii isaan santu keelloo san oomisha. Keelloo san irratti wanni jaa. Malee namni qalbii qabu, namni fayyaa qabu waan saniin hin deemu. Irraa fagaachuu danda'uudha qabdan. Sun miidiyaa shiraxaxu. Miidiyaa Jawaar fa'aa achi keessatti hambisuudhaaf waan adda addaa irratti hojjechaa tureen isin jechaa tureen. Miidiyaa san irraa fagaachuu danda'uudha qabdan. Miidiyaa harmallaadhaa. Keelloon. Miidiyaa harmallaadhaati. Miidiyaa harmallaa san irraa fagaachuu danda'uudha qabdan. Miidiyaa beeran biyya faranjii kana jiran gartanii mi. Beeran jaarsan qabne ta jaarsa barbaadata hiriiraa fi kana baabaatu. Bulguu khaalsi ilaanga jilbaa uffattee jala kanaan taakkettaa uffattee taakkettaa Roonaaldinhoodhaa uffattee deemtu. Beeran akkasiisaniitiitu deemaan tara. Malee Oromoon qalbii qabdu OMN qofaan deemti. Tan akkasitti beekuu danda'uudha qabdan. Keelloon bikka numbu. Warreen keelloo maarree tan isaa hubata balaachu. Achumatti. Keelloo miidiyaa shiraa. Miidiyaa lubbuu namaatiif dantaa hin qabne jechuudha keelloo jechuun. Keelloo miidiyaan miidiyaa akkasiiti. Kanaaf miidiyaa hinaaffaadha. Akkasi fudhadha. Nuti zaayir isinitti himna waan feetanillee taatan feetan jaalachuu dandeessan ani immoo isinitti himeetiin jira. Zaayiruma isinitti himna isinirra qaqqabuun hin barbaachisu. Waan jira isinitti himna ree akkam goona gaa. Bitwasdum baatwasdum yaa nagraachuwalan inya. Kanaaf yoo ta'e miidiyaa wanniidha. Aboo nagara siraa sabaa sana akkatti himu. Siraa sabaa namni joornaalistii akkasiisan fiduu qabda OMN itti barbaadeeti itti fidi nama akkasiisan. Dhugaa rabbi nama akka siraa sabaa san fida. Yoo damoozallee wanni gootan irratti idaadhaaf. Kan akka mucaa maqaan isaa Abdulaxiif san. Kan gaazexeessaa wanni keessa ture. Kaayiroo keessa mamma ture sun amma Kanada jira moo? Yaa biyyuma kanaa kana jira. Usmaan Abdulaxiif san. Kan akkasiisan fa'aa irratti deebisa. Beenya kana garuu waan dhageeffadheetiin ture haalli tokko naaf hin mijoone jee hoggaa haalli mijaa'eef inni nuu dhufa jechuudha. Achi booda OMN ta'a. Ammoo kan akka siraa sabaa fida. Kan akka mata jannee guutamaa fagee isaanurraa hin barbaannuuti. Kajoo kana namicha. Alaan ala fagee isaanurraa hin taane inni. Nama akka siraa sabaa kan afaan qofaan haasoo odoo hin taane body languagein isaatu waa dabarsu gartanii dhaabbatee dhaabbinaanis waa sii dabarsuu barkuun. Duudaalleen taa'eetirraa waa babbarata isa. Nama kara lamaan waa himu inni. Siraa sabaa sun kara lamaan waa hima. Ka afaanii fi gurra qabuuf afaaniin waa itti hima. Ka gurra hin qabne kan hin dhageenye harqaama isaatiin itti hima jechuudha. So dandeettii akkasiisan qaba mucaan sun Taayilantiin.
nama dandeettii akkasiisan qabu cinaa dhaabbachuun keessan dirqama. Bikka saniif amma OMN ni ilaalaa siyaan. Yeroo inni jiru akka gaariitti ilaala. Sigale kanaaf isin hundinuu jabaachuu danda'uudha qabdan. Sheekotii ulamaa'ota irraa bu'aa yaa jaran. Irraa bu'a. Akkasii yeroo gaarii qabaadhaadha isiniin jenna keessattuu asirratti waan tokkoon isin hima dhiira teenya. TikTok ni seentan yes ni seentan. Ammoo TikTok hogga seentan viidiyoo shamaraatiif kana fuutanii ati akkana tahii ati akkana deemii jeen dhiira taatee waan akkasii san irratti hin dalagin. Wanti mohoon dhuwaq yookaan mudhii gadiin shamara yoo taate hin beekne. Keessattuu warri dhiiraa hin qaanyiin qabdanii TikTok faa keessa seentanii ati akkana tahii jechaa ooluu kana dhiisa. Dhiisi. Maaltu si naqe waan san keessa seenta? Seenta taanaan waan kee waan dabarfadhu. Waan dabarfadhu. Ati ifiifuu bocola fakkaattu. Si ifiifuu uffattee uffanni sirraa hin bareenne. Si ifiifuu daaraadhaa. Si ifiifuu dukkana keessa dhaabbatte namni si waan agarree kana bulgu. Kanaatiitu intala shamaraatiin akkana ta'e jettaan. Si galee? So qaanfadhaa warri dhiiraa. TikTok faa keessa seentanii sanuu firaasha keessanii fi makaddaa keessan fudhattanii TikTok faa keessa seentanii ati kana ta'ii. Maaltu si naqe? Mana gabbaatan. Si galee? Wanni si naqe hin jiru. Kabajiisi khalas. TikTok sun kaisiiti waan isii irratti akka feete haa taatu sii miti kan gaafatu warra siiti. Yookaanum isinuu boodanii dhiisti. Yookaanum foloowaraa fi kana heddummeeffattee booda ta'anii taatu jirti. Anama shamarran tokko arkeetiin jira. Warreen hanga duraa kana daansii godhanii maal godhanii asiraa fi fiiganii huccuudhaa fi kana asitti jijjiiratanii shaantaa kana lafa kaayatanii wanni jaan hedduudhaan arke. Eegaf wanni isaanii kun foloowarri isaanii kun guddateef warra bas hijaabbatee maal teefaadhaan arkigaa. Hedduun arke jechuudha. Si galee? Hedduun arke. Amma takka tan follower heddummeeffachuudhaaf daansii gootuu jira. Eega followerii isii kun 15,000 20 hogga dhaqeef as deebitee hijaaba isii kana dhaa'ettuu jira. Amma mucayoota kana garee tan jidduu takka asirraa afaan Oromootiif kana dudubbachaa turte tan jaartii Khadiir Martuudhaatiif isii sun irratti wal lolaa turan. Khadiir irratti wal lolaa turan. Isiin sun Oromummaa isiitis achi darbiteeti Somaalee taatee teesse. Video si khawai Oromootiif kana kan alaabaatiif kana hunda hayxe dara taate goote khuchiste jechuudha. Amma TikTok si namni arke Oromoodhaa miti aan. Sigare አንዳንዴ መጠቀሚያ እኮ ነው የምትሆኑት ኡመታ ከናቲቱ isin seena jechuudha. Sila hoggaa akkasiisan isin irratti wal yaamtanii aan follow godhuu qabdan. Yeroo masan waan keessan san irraa gaazuu qabdan turtan. Isin kan guddise waan ta'eef jechuudha. Isin kan guddise isi akkasiisan irraa gaazuu dandaachuu qabdan. Irra dhiisuudhaa miti. Kana godha. Akkana jettanii keessattuu shamaran keenya hogga namni waa isin hinjee akkana jettanii deebisinaadhaaf naatitu isin hinjee tuffadha itti dhiisa. Deebisa akkana jettanii deebisinaadhaaf TikTok irratti akkana jettanii ammoo isinis hogga dhuftan tottolfadhaati hoottaa billaalee ko. Biqiltoon magaalaadha nafxanyaa faadhaa jiru achirra heddummaata ichi gaallaa. Ichi qibiyaam akkasiin hin jenne garteemi tottolfadhuuti zanaa fataa jeeti garteemi. Baahaa buukoo taateen deemin bulguu taateen deemin sigale shamaran keenya kashawaa isinis harma keessan kana gurguddaa kana gartanii achi dubattiidha. Akkana jechaan oolin akkana la harkee hoddu duba goote akkana jechaan oolin hidhiin urraa achi balaa qalaa madeemtuun kana. Min akkas hidhiin urraa gama sitti wanni kanaasii lulluttu maali kanaasii fiigee fuula keessa dhee ibduba si darbu kana. Sigale tottolfadhaati hoottaa hogga yommuu miidiyaarra dhufnaa jettan tottolfadhuuti hoottu. Akka namni illee silaalee wanni si godhutti. Dimannakkaash amma shamarran jimmaa ni fiidicha hin fiidu shamarran jimmaa. Akkana jettee shamarran jimmaa akkana jettee wanni hin jettu usteetuma teessi. Cal. Heelteetuma teessi ilaa hin dubbatu shamarran jimmaa tun. Shamarran baalee hin dubbatu isinis.
shamarran arsiituun daansii hin beektu beete isin shamarran arsiidhaan beektu daansii isin usteetuma kan addeetuma wanni taati malee isin mudhu guddumaan gatteessee kana jetti malee wanni hin beektu isin daansii hin beektu shamarran arsiidhaa tun tiktok irratti bara ni ilaala bara waa hedduudhaan ilaala nama waa hedduu ilaaluudhaa tokkodha takka takka gaa warreen absaalaa fi kana kanaatiitu daansii godha malee irra guddaan isiidha usteetuma teessi baadha jechuudha. Yookaan yoo to'isee faana faadhaa wajjin haasoo itti malee daansii fi kana bakka hin godhan. Maaliifis hin beekaniis isaan. Tashawaatuuni haateeti laa harma isii kana laal halluunuma bishaan keessa ol utaalee kanatti waa qabuudhaa deemu malee hin jettu harma guddaa kana fuutee barri yaaqee asana baarii. Guddaa kanaan ol seenti dhiisii. Hidhii nurraa duyda duubatti hidhi. Minaan labbat battaasee wayii odoo Sigale hidhii nurraa gama sitti hidhi. Tajimmaa taatu daansii hin gootu isin hin jenne. Naattitu isin wanni yaati. Nama nuti ni ilaalla bar sooshaal miidiyaa akkanumatti wanni hin jennuuti. Hawaasa kana keessaa hawaasa akkam akkamii wanni ta'a. Walloonis hin gootu. Yoo viidiyoo adnaanii fi kana irra kaayan malee. Yookaan dura waan san laalaniiti axannaanii wanni jaan. Waa kan achirratti dannasu Harargeen takka ni jirti. Maaliif wanni teenyatu ni daansiidhaa fi kana tawzaawwaashiidhaa beetanii maaliif akka Amaaraati akkuma Amaaris kiskaa fi kana bu'uutti keenya kuni shaggooyyeen teenyatu ni bifa sanitti waan taateef jechuudha. Maaliif walitti dhiyeenya qabna nuufi Amaarri kun. Maqaan kun isaanii waan ta'eef Amaaraa waan ta'eef Harargee jechuun maqaan kun Amaaraati isaantu nuu kan. Siigalee. Waan isaan nu kannaniif fudhachuma qabne jechuudha. Amma beekama Harargee ogeeyyiin Amaarillee si cinaa dhaabbataa bara. Afran qallootti yoo jalaa deebisne malee. Siigalee. Shamarran Baalee hin seentu. Shamarran Baalee takka. Malee hin seentu shamarran Baalee daansii hin gootu yoo seentellee hin gootu. Teesseetuma waa laalti isiin. Hangas takka fayyadama miidiyaadhaatis wanni godhuu qabdan. Tawallaggaa takka malee hin seentu. Tawallaggaa akka shawaa tanatti wanni hin jedhu. Tawallaggaa laal akkana itteetuma nadha gooteetuma lullulti malee akka tan shawaa tanatti walabal haadha bakara yataama haadhan qaban ni carraaqqatan yaadan qaban jee harmii isii kun akkanatti nu taalu jechuudha. Bar daa'ima xixiqqoodhaa fi kana faa bar fuudhee kuchiisaa bar shawaadhaa kun harmi isaanii gurguddaan kun amma ijoolleen madaamii fi kun amma isaan cinaa yoo dabarte ukkaamsee lafatti awwaalaa bara. Amma shamarran gurguddaan akkasiisan TikTok irraa fagaachuu qabda. Fagaadhuu isin jedhu dhugaa rabbi. Timinnakkaash. Qiyaasa keessanii hojii deemuu danda'uu qabdan shamarran keessattuu laal saayizii qaama keetii laal. Qaamni kiyya kun akkam jiraa? Utaaluu keetiin dura qaamni kiyya kun akkam jiraa jeetiif laal kaa dura billaa aleek. Maaliyoo? Timinnakkaash. Namni barci isin jaabar. Ibillee arrabsiisteeti nullee arrabsan jechuun manni naftanyaadha. Sigalee. Amma naftanyoonni tokko ta isaanii bulgu akka isaanii san gartanii ta isaanii bulguu san teenya godhaniiti arrabsan. Maaliif? Waan nu harkaniif jechuudha. Waan isin kana harkaniif bulguu isaanii ta Goojjaam keessaa hoggeessin jette cichii gaallaa mina abbaataa nu mittiloo jaanii. Fokkottuu isaaniitillee nu teenya godhaniiti arrabsan. Ammoo babbareedduu teenya yoo taatee ta isaanii godhan. Beeka ummanni kun abshaala. Wanni isaan itti isinii soban ammaas ummanni kun waa hunda fixaniiti nuti immoo waa hunda fixaniiti as bahanii daansiidhaaf kana godhan. Maaliif kana godhan? Asii dhiirti teenya shamarran keenya kun isii kana laala. Hanga nuti isaan kana laallu isaan duuba sanii waan biraa hojjetan waa'ee biyya isaanii waan addaa kana hojjetan jechuudha. Dhiirti teenya immoo shamarran keenya kana laaltu. Dhiirti teenya maallaqa shamarran teenya irraa fuuteeti isaan saniif kafaltee isaan san laalti. Hangas takka Oromoo wal cabsuudha jirti jechuudha. Sigalee. Amma Saawudii Arabiyaa keessatti dhiirti teenya ta Oromoodha maallaqaa fi kana shamarran keenya irraa fuuteeti ganda shamarran Habashaaraa dheeyti. Danaaneh inni Itoophiyaaneh inni Amaaraa waddaallee
inni bunna falligaalle jaaba dhaqee kan afaan amaaraan beekne kun achi dhaqee jechuudha. Achi dhaqeeti waan silaa bilaashitti ilaalu inni birra kafalaallee jaabar maallaqa san kafaleeti ilaale jechuudha isiisan. እንዴ ምን አይነት ሰዎች ናቸው እነዚህ? ለካ ይሄን ያህል የዋህ ናቸው እነዚህ ኦሮሞዎች ጃን ቤቴ ማለቃ ቢከዘት ጋር ለካ ይሄን ያህል የዋህ ናቸው ኦሮሞዎች ጃን ቤቴ የማለቀን ከፈለፍ ይሄን ያህል እንትናቸው እንደነዚህ ጋሎች ጃን ጋፈዋን ሰንሰራ ፉደተኒ ወኒ ጃን ደንታ የገ ስራ ባን ጋሎች ሲንጃን ጋፈዋ ስራ ፉደቹ ራዲመን ኦሮሞዎች ሲንጃን የዋህ ኮናቸው ሲንጃን ጀቹ akkuma fakkeenya dheengadda gaafa mootummaan Itoophiyaadha maali mootummaan Oromiyaadha dibichaa fi kana geesseef ka ኦሮሞዎች ማመስገን ያለብን ከብቶቻቸውን ነው ጃን ሰንጋዎቻቸውን ነው ማመስገን ያለብን የቹን ሰንጋ ኦሮሞዳሰን ገለቶንፈቹ ቀብነ መሌ ኢሳኒ ሚቲ sangaan sun waraana isaanii nyaachisee fi diinaa fi kana waa hunda wanni godhee fi akkasitti irraa deebisee jechuudha. Sangaa keenya sanii diidu akka amaarri kabajamu godhe jechuudha. Lubbuun ilmaan Oromoodhaa tanachitti baate waa takkattuun isaafne jechuudha isaan. Nama keenya ka waraanaa fi kanatti achitti dhoomee fi kana haareetti rasaasa itti babananiiti rashananii fixan. Namni Oromoodhaa kan Gondarii fi maalii fi kana keessa ciisu ka dhoomee ciisu hoggas halkan fuudhanii kuchiisan ajjeesan jechuudha. Kagaruu ani Itoophiyaadhaaf hin qabsaawaa ji'achi dhaqee isaatiitu ta'e isaa san dhabe. Isaa dhabe. Wiliifillee Gondar dhayxee hin baratin. Achi dhayxee hin qabsaawin. Akkana jedhe. Ati asii hiraata qawweedhaan si godhaati isaan achii fiigaa alaabaa qabachaa Finfinnee tana keessa sii fiigan akka waan biitii bilisummaa qabduutitti jechuudha. Kanaaf waan akkasiirraa ifeegaa Oromoon akka Oromoodhaatitti Oromoo taatee deemuu danda'uu qabda. Kan Oromoo gadii hin jenne kan Oromoo olii Oromoo gadii hin jenne jechuudha. Tana godhaa maaliif wanni taatanoo deemin nakkaachuu Oromoo wal ta'uun dirqama keenyaa bara wal ta'uu qabna nuti. Diina fitti qofalchiisuu hin qabnu hatta yoo wal dhabdanillee cal walirraa jaa bas hanqasuma. Diinni nu keessa jira bar ka afaan keenya beekuu jira ka loqoda Jimmaa beekuu jira ka loqoda Harargee beekuu jira ka loqoda Arsiidhaa beekuu jira diina ta'e isaan kanaatiitu waan nuti itti jirruu fi kana hoggaa arkan ኦሮሞቹ ያው እየተባሉ እኮ ነው እነሱ ራሳቸው እኮ አልተስማሙም ጃኒ ፉለኒ ችጌሰን ጀቹ ከነከ መስፍን ፈይሳ ሮቢ ከነ ጀቹ ጋፈረከተ ሉት ዱፋ ጋፈረከተ ሉት ዱፋ ሶ ኡመተ ከናት ጀቹ ፈጋዳራ ከናፍ ወሊረቲ ሂምቦባሂና ወሊረቲ ሂንዱሊና ustaazota fi kana yettani isin akka hawaasaatitti wal hin dhabina. Ustaazonni ifiifuu dhiifama wal gaafatan. Okay? Ifiifuu dhiifama wal gaafatan isaan. Isin ammoo maabarii xixiqqisaan kun wal hin dhabina. Tana isiniif hin dhaama. Na obsaan gasu akkasumatti. Oh, yeah. What's up? Okay. Akasi jara keenya yeroo gaarii nu qabaadhaa akasi fayyaa nu taaga. So wal eeggachaa akasitti deemuu danda'uu qabna. Nageetti nu jiraadhaa hamtuun isin harkin isin hin jenna. Ma'asalaama. Fayyaa nu ta'a.